Itti haa fufu fakkeenyummaa kan duraan keessan imaanaa san dhufuu qabattu. Mee harka ol qabadha. Harka ol qabadha. Mee waliin qaban. Ka gammachuu ka badhaadhinaa nuuf haa ta'u waadaa keessan jabaadhaa uffannaa Yeroo awwalaa kana wayita ka'an jechuudha. Namni tokko wayita gulufu u'uu gita jedhu biyya hawaasi guutuun hin reebe jechuudha. Wayita hawaasi guutuun reebee irraa ba'e diqqaan hin dhufa, guddaan hin dhufa, jaarsi hin dhufa, dubartiin hin dhufti, hiyyansa galee. Eeganaa ammoo namni kummuluun biraa galee hayyoonni hambasa walii xaraarsitu warra wal dhabe san walii xaraarsu bichaan walitti hafa jechuudha. Amma nu fakkiisan jechuudha. Hayyoonni ka lafaa tolu, ka namaa tolu, ka biyyaa tolu, ka ofii tolu walitti hafe jechuudha. Rabbiin akkasuma yaa Rabbi akkasuma taasisi. Yaa Rabbi akkasuma taasisi. Ameen. Duuba garteetinu ilmi namaa kun isaan wala ka'u jedhan. Wanta gartee yaadu san waan inni yaadu san dhugaan haqiiqa yoo matatti yaade jedhan. Yoo haqatti dhugumaan sammuu isaa keessatti yaade jedhan. Yaada isaa san ejjannaa isaa san irra dhaabatee Rabbiin lammiilee isaa san galmaan gaaya. Yoo awwal ammoo hammi kaatee ka'e. Yoo gartee jiruu eegala eegaluu biraa ka'e ka'e. Keessaa harca'aa deema wanni nu harcaaneef awwala gartee jiru bakka itti deemnu hin xiinxalle, waan deemnuuf hin xiinxalle, eegana ammoo gartee nu waan teennuuf hin xiinxalle jechuudha. Maaliif isin barattoonni waliin hafne barumsa kana waliin qoolamne mara keessanuu warra qabxii olaanaa akka addunyaatitti galmeessu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Cubbuu adda addaatirraa warra nagaa eegu Rabbi isin haa taasisu. Akkasuma gartee tunuu maali jennaan namni jarana eega ka'eetiin karaa seenee if laalaa deema. Fakkeenyaaf if eegaa deema. Nuti amma kaane jechuudha. Bakka duraaniiti kaane roophilatti duune jechuun. Roophilatti eega duune kaniin kan roophila irraa harca'ee talullee hin dhaban jechuudha. Warra taruu miti warra roophilaa seene kanaan addunyaa guutuu kennan nama Rabbi sinaa taasisu. Roophilaan maal gartee beekumsa kana jechuu barumsa. Barumsi kunini kan Oromiyaa si korsiisullee isa. Kan addunyaa guutuu si haasofsillee barumsa kana jechuu garteetu. Waan jedhu garteetu araba hayyuun arabaa tokko mammaakee waan jedhu man faatahu ilmu waqtu shabaabihi fakabbir alayhi arbaa li wafaati jedha wayita hayyuun araba wayita haasawu jechuudha hayyoonni garteetu. Akka garteetu waliin barataa jiru akka gartee dimokiraatis fa'aa kaa gartee tunuu eegana Aristoos dhuunfaatti jechuun warroota akkasiis akkasan caalu jechuun manni kun hayyoonni haasawuu jechuudha. Warroota akkasitti irraa xabbanii nu gahe. Namni yeroo shabaabummaa kee jiru, yeroo gartee qalbiin isaa bakka takka jirtu, beekumsi isarra tare, adoo shabaabuu. Isinillee matammaan keessanuu uf eeggattan jechuudha. Isinillee uf taatanii, biyyallee taatanii, akka gartee tinuu doktoroonni teenna qabxii isaa nuun eeganii ol finnu, akka ispeeshaalistii warra gurguraan akka porofeesar. Qabxii saniin Rabbi isin gahe jechuudha. Kana waan ta'eef wanni eeganne abaarsa gartee jiru hedduu ofirra eeguu qabna. Cubbuu adda addaa ofirra eeguu qabna. Dhiiras taatan shamarras.